Godhaa haala. mute godhaa mucaan Eegi itti haala. haasa'u. Artiistiin Oromoo mana kanatti kabajaa Sodaadhu argatu qaba mute alala. godhaa. Sanyi booda si deebisamee waa qashqash godhu jirta hojiirra jirta na fakkaata. Hayyee maal jette? Neetworkiin kee hojjetaa hin jiru. Jirtanis nama tokkotti dhaqanii waa walinaa Neetworkiin kee jala sirrii jirtanii hin jiru. waan Namni kun Lakkuu garaa na jiraate. nyaate yaada guddaa qaba Sina fakkaata ammoo. ani garuu makii to'ata malee nu barbaada. Masiyee thank you so much. Neetworkiin kee hojjetaa hin jiru. Xiqqishoo bikka neetworkiin hin jiru yoo siite bareedaadha. Hayyee itti fufii. Yaada kiyya moo? Ana moo tokkummaadha. Siin Thank you baay'ee Masi. Waalaikum Makii salaam. hojjetee amma hojjetee Ammoo wayii hojjetee hojjetee ee hojjete. Ayyee wayi tokko ayyee warri kaan nama of galchaa rakkoo teknikaa nama mudate jechuudha wayi tokko sitti mamate. Maal wayi tokko qofa sii jedhee deema maal jedha sii jechuu barbaade beektaa warri jala jirtan dhaqaa walawwala rakkoo hin qabu walawwaluu dandeessu mirga keessan odeessaa jechuu barbaade. Maal? Maki dhaggeeffadhu anaan nan gubini teessee biyya alaa rabbumaan sodaadhu adaraa jaalalaa hin yaadattu isan gaafa sana finfinneetti si eegee keessa si naannessee handhuura biyya kee jecha ulee geenye aangoo beekoo dagachuu hin dandeenye yaadattu jenne kan bil asuma jiraannaatiin ganda naan jenne birbirsa iji kee dhamtee morma soorii Artistii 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 keenya maal jechuu jirta jechuun namaatu badee moo moo walaloo walaleessaa jirta moo wallisaa jirta naaf hin galle dhiifama waliin. Waa si dhaamachaa jira nu galee jira maali Wayinee maali gaggabe wayinee qeerroon gaggabe obboleessa qabamee waa jira okee barbaade. dhaamsa seenaa Ministirii inni firraa dhaamsa. baasi ati. Ministirii firraa Aboo baasi. si taa'e hogga bu'i hogga bu'i ajaja asirra taa'e. Okee dubbadhu ati. Tokkummaa mana kanatti ol hin deebitu amma booda. Baqara. Okee ayyee. Dhugattuu namni natti mul'ataa hin jiru een firraa baasirra wayyaa dhuga baanta tokkummaa koo. Hayyee itti fufi. Hayyee dhaamsa kee natti dhaammadhu ishee. Hayi mana tsirii uffateen illeen. Walaloo si bara walaloo si walaleessu jira maki. Walaloo na fakkaata. Haya gaa miidiyaan silaa miidiyaa Oromooti jenne keessani akkuma feetan gaa hayyee dubbadhu. Mee muyit irraa kaasi. Muyit muyit irraa kaafadhu. Muutirreedha ani ani muutirra hin jiru bara. Muuti godhe hin jiru bara. Ati hoo dukkana keessa seente bara. Yoo nasiiba Ati nasiiba yoo nas deebi'a uffadhu hin naan deebi'a jecha. amma iftuun mul'ataa hin jiru. Atis uffadhu anis ni uffadhaa naan jedhe. Lakki yaada kan kee fixattee Nasiiba yoo ol hin deebi'u. bakka neetworkiin keessan hojjetaa hin jiru waan ta'eef. Natti. Si dhaga'u. Yaada kun yaada kun dabdee rakkinni kee kanneen siin jedhu gabaabseetanii wayii tokko sii qaama. Garuu warri achi as jala koomentiidhaan waan barbaadan hin haasa'anii waan barbaadan akka barbaadan na ta'an. An garuu rakkoo kiyya Nelson Mandela maal jedhe beektaa? Abbaa waanuma ittiin rakkate waanuma dhabetu gaafataa jedhe. Jecha si kaasuu osoo hin taane waan irra rakkadhe tokko siif sitti ibsuudhaaf erga miidiyaa Oromoo ta'e anis Oromoodha. Waa yaada koo sitti ibsa Miidiyaan qaba. miidiyaa Hiikoo naaf Oromooti. Atis godhuudha. ilma Waan Oromooti. Yaada kee barbaade si gaafachuu barbaada jechuudha. sirriidha. Miidiyaan kan Oromooti. Atis ilma Oromooti. Ani nama hunda ija takkaan ilaala. Anis kanumaaf isin jedha. Sanii fi dubbadhu ayyee. Neetwoorkiin si cinqaa jiru Nuti yoo lamaanii dandeesse ilaala. viidiyoo Ani immoo nama hundumaa jedhaniidha. yoo Ani dandeesse nama viidiyoo hundumaa lamaan cufatu. ilaala. Sillee ija lamaanii ilaalaa jira bara. Kasi dhibu. Hayyee na gaafadhu gaaffiin kee maali? Maaliif sitti ture sitti fakkaata beektaa makii kiyya? Akkana siin jedhe laa. Jaalala siif qabu isicha kanaan dura wajjin dabarsine live kanaa wajjin dabarsine ni beekta. Isa irratti hundaa'etanii Hogga beemi jaalala kana siif dura. qabu dubbachuu Obboleessa barbaade. biyya Ani bari maqaan ajaa'iba qaba. Kana dura eessan na waliin dhaggeeffadhu amma haaraa amma dhuftee. Haara koo barsiistee obboleessa kiyya dhaggeeffadhu miitu. Miitu godheen jira Wayii wanni. tokko siin jedhe, wayii tokko siin jedhe. Andee obboleessa kiyya dhaggeeffadhu si buusa dhugaa usii ta'an kanaan haasoo wanni miitu si godheef miitu irraa hin kaasin. Tokkoffaadha ani shugguxii Oromooti maqaa kiyya nan balleessini miidiyaan kuni miidiyaa Oromooti. Atis ilma Oromooti. Kabaja siif qabaadhee yaada kin keessarraa fuudhu jira. Garuu ati maqaa na balleessaa jirta waan ta'eef wanni na waliin dabarsitee hin jiru. Yaada akkanaa kana dhiisi. Yaada yoo qabaatte yaada biratti itti fufi. Waan akkanaa kun sirrii miti ishee asumatti oo gudukkoonu. Amma booda immoo yoo irra deebite si buusaa. Ayyee makiyyee galatoomi naa jiraadhu. Anama mootummaa fakkeenyaa fi wayii tokko sitti muraaf yoo ta'e jechuudha. Wanta inni sila ati sila nageenya sana qofa irra sii deebi'ee ba'uu barbaadaan. Maaltu irra sitti fakkaata anis Ashi. akkana kan jedhudha. Waan barbaade yoo ta'u dhaggeeffadhu. Na obsi. Daqiiqaa 2 qofa na obsi. Oh my goodness. Makii kiyya. Hayyee. Anaan nan gubinii. Obboleessa kiyya Makii maatii kiyya kiyya. jechaan oliin. Anaan nan gubinii Oh. teessee biyya alaa. Obboleessa Ayyee kiyya ayyee. maatii kiyya jechuun yaada kan kee maddu. Anaan nan gubinii teessee Haasaa biyya jirta alaa. amma. Ayyee ayyee. Ayyee ayyee. Akka taartuun barbaadu yoo aartis natti tolta, yoo kolfite natti tolta, yoo hundumaa taate natti tolta ati ishii bartee. Hayyee imallu yaada kan kee bikkaan gaadhu. Si eeguutti hin jira. Anaan nan gubinii teessee biyya alaa rabbumaan sodaadhu adaraa jaalalaa. Maaliif na dida qoyi akkanatti? Yaadattu Qoyi mi isin mijee gaafa ollaa irraa sanaa beeksi. Itti fufi hayyee isan gaafa walaloo kan sana kee. Finfinneetti si eegee isan gaafa sana Finfinneetti si eegee keessa si naannesse handhuura biyya kee jechati naan jette erga boolee geenye anillee makii koo dagachuu hin dandeenye. Hin Yoom yaadattu ol agarree? jecha gaafa sana Yoom? naan jette. Yoomi siin jee? Finfinneen kan dhaggeeffadhu Obboleessa kiyya ni na manaaf xumursiisi kaa dhumarratti Duuba walaloo dhumarratti hin taane deebiin sii deebi'aa na dhaggeeffadhu. Astaghfirullah Dhumarratti deebiin siif deebi'a. Miidiyaan kun kan Oromooti gisee jennu beektanii gaa kijibas dhiisuu qabdan. Okay, Ani bixadhu immoo si eeguu Sudaanii, jira. ani immoo Sudaanii, anis anis Yaa jecha obboleessa gaafa kiyya sana walaloo kan kee naan jette fixadhu. atillee Finfinneen kan keenya erga taatee biloo asuma jiraannaatii biyya hin galin maaloo. Anaatu siin jee. Naan hin jenne ati naan hin jenne ati birbirsa goorootti ija keessa na dhungattee maramtee morma kootti. Mee wantu morma keetitti moo mee wallaahi jee. Daffaar amma faasi wanni jee. Please kana narran kan. Numa maramtee morma kiyya jalatti alaalam. Hoo gudukkono ajaa'iba bar kun. Hai Ajaa'iba. maal jechuudha Oromoo koo? Ani shugguxii Oromooti miti. Ani isinin jaaladha isinin kabaja miti. Ilma Oromoo qeerroo tokko kabaja qabaadhee eegan dubbiirraa fuudhe kijiba guddaa kana morma kiyya jalatti maramtee birbirsa gooroo jalatti ijaa. Mee kijiba isaa kana ilaalaa yaa jala keenya. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuul. Kana booda waan akkanatti akka ittiin deebine ishii kuni safuudha. Safuu caccabsee beeyama mucaan. Miidiyaan miidiyaa Oromooti miti, na dhaggeeffadhuu jaa. Hayyee, dhaggeeffadhe, garuu irra hin deebinaa kana booda. Morma kiyya jalatti jeenuma. Way ajaa'iba barko. Yaa obboleessa kiyyaati, manaaba keessa jirta waan ta'eefu. Amma gameiin taphadha. Akkam akkam. Fayyaa. Akkam Muuzii jirta? nyaattee beektaa? Maal nyaattee ni beektaa? Muuzii nyaattee beektaa? Muuzii. Hin jaaladha. Hmm? Ani hin jaaladhu. Adabbii tokkoffaa. Muuzii habbaa shanii fidi, nyaadhu ija kee irratti. Adabbii lammaffaa. Yoom naa yoom namooti? Hayi, Simo. dura qabadhu ree, gudi kono. Qabi, ayyee, dura. Simoo yadhaa. Adabbii walii gala, simoo adha. Hayi, muuzni mana hin jiru ree, gabbeetiin bitee dhufa ammas magaalaa deemee. Dantaa keeti, warra tuktukitti dawwali, suuqa jaa fidaa jedhi. Ani waan ati hin jaalanne si nyaachisuu barbaada. Taappii naa gora. Muuzii shan bakka tokkotti ficcisiisa. Gara laafummaan akkasii hin dalagu. Taappii naa gora. Hin jibbu, dilas mara ni Ija kee nyaata, hin irratti jibbu. Beekaan siin ja'a. Maaliif hin jibba jettee? Maal jibba Kiiloo jettee? namatti hida. Gaa'e, taappii naa gora Muuzii akka. kiiloo hida waan ta'eef saniif amma Gizee amma sa'a namni kanatti xiiqii nyaadhu keessa ree seenu saniif. xiiqii keessa seenaa rabbi jedha. Ilmoo ta'e moo ilmoo dullaa nyaachisanii hima. Ilmoo isin biyyatti abbaan kee kanaatti keessa gizee isin nyaata eddan dullaa isin nyaachine, muuziin jaaladhu jette hin nyaatti. Taappaa godha. Taappii gora, beelana Yaa. jalaa duute, muuzii shan nyaatuu qabdi makiin. Yoo dhuguma makii jaalattanii shuguuxii isan taate, muuzii shan nyaattee ulfaatinni isii dabaluu qaba, ulfaatinni isii gabbu'e. Taappii godha yoo yaaddaniif. Taap godha hundi keessan. Mucaa kee miti maa abbaan kee tumee si nyaachise haati kee? Dullaan. Yaa, sirri. Taappaa godha hundi keessanuu. Asli abbaan kee Adam Musaa kantiibaa kitaaba barsiisu saniimi lakki. My father is the farmer. Barsiisaa miti. Maakii, mucaan sun The miskiina. farmer. Maakii, mucaan sun miskiina, maaliif walaloo isaa hin ficcisiisin? Walaloon isaa kijiba waan ta'eef saniif dhifa manaaf godha. Taap godha hundi keessan, hundi keessan. Maal inni walaloo si jechiisaa turani? Mucaa tokkooti kijibaan seene, isa gaafa Finfinnee jala gooroo jalatti morma kiyya jala na dhungattee maal maal jee walaloo naa walaleesse jechuudha. Sanii kijiba walaloo isaa gabbuse gaanis firra. Qoosaa Makii bari'a kuma qoosa barati naa intala durbaati dagatu dubartii waa qoosa yaa dagatti naa dhungatuuf amma lalle. saniifi. Anjara keenya bari Dhungatu ani mala. abshaala gawwaan asiitanii gis takka takka gizee nuti haasofnu gawwaan nu seenaalee nuti haa nuti warra bishaan danfisee dhugu sanii bar. Hin dhunganne ati. Mucaa. Warra Eh? bishaan danfisee arrabni gubatisan keessaa nuti. Dabil maan jirre bo. Dabil maafi? Ani amma Haa maafi ani dabil. leenca naaf takkaa isin hin jeen beeku. Yoo har'a isin leenca naan kennine ani Oromoo miti jechuudha. Jaanii eegalan gizee eegalan. Ani hin jenne. Ani hin jenne laal. Guys, nu bira tarte 40n nu mo'aa jirti bar 1000 galcha muuzii nyaachifne. Namni 700 as jirtan tun kun hundi keessan taappii godha. Hundi keessan tap godha tap screen. Leenca faranjii konkolaachisee barii taappii godha. Asli rabbii jedhii mee na dubbisii. Arsoomni qorsooma. Arsoomni qorsooma nagaa fayyuma kun osoo dubbise. Fi hajataani. Guys, guys 10 nu dursaa jirti 20. Wayne bannaa taachuu harki keessan kun maa isin dhukkuba. Adabuu Oromoon fedha bara kan intala kana. nafxanyaa waliin Humna taphatte kiyyaa ol taate kun. Oromoon yoo Oromoo waliin taphate tap tap siin gootu yoo nafxanyaa waliin taphatte malee maaliif hin beekne. Ansi adabuu barbaada dhugaa osoo kuma na guutan. Adabbii ati jiruu keessatti hin argin. Aboo tokkummaa. Na aarsaa jira. Tokkummaa tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa tokkummaa tokkummaa. Guys jabaadha. Taappii gora. Warra tooppirra jiru kana follow naa gora ijoollee tooppirra jiran kana lamaan. Maqaa waa maqoo tooppii giiftariiwwan kiyya kana. Hundi keessan follow naa gora. Lookoo, Ruuziinaa, Gammachiis follow naa gora warra taaptaabii tokko haga sadii beekan. Follow naa gora hunda isaanii. Namni 800 asiisan kun ijoollee tooppirra jiran kana follow godha warra tooppiin tokko faman. Osoo namni illee darbee aangoo harkaa fudhan. Onnee namni darbee osoo aangoo harkaa fudhan warra tooppirra jiru follow naa godha bannaa ta'e. Tooppii naa godha. Masii bareedduu. Thank you so much. Simooyiitiin jira. Ijoolleen dhiiraa miira keessan qabdu naan. Sin adabu waa ana nama sin adabu. Garuu katti aanutti sin adabu. Kanaan. Best of three shaaworii. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Shawara hin galu. Shawara hin galu dhiifama waliin. Guys hundi keessan taappii godha. Ijoollee tooppirra jiran abbaa konkolaataa kana fa'aa follow naa godha namni 760 asiisan kun hundi keessan jechuudha. Alhamdulillah kimiyaa kimiyaa Muktaar siifan follow naa godha. Warra tooppirra jiru follow naa godha. Doktor Kaampoon. Best Assalamu nabii ay salaama. dafa kaa kun ammoo ililii darbuu mallattoo tiktookii warra darbachumaan qabadha. Taappii godha dhaqqabaa mi dhaqqabaa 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 dhaqqabaa. Guys dhaqqabaa nu gatanii dhaqqabaa dhaqqabaa morkata welcome shaaworii jennaan gammadde ijoolleen ee kaa hin galcha. Shaaworii mataan dhaabattee seenuu qabdi makii. Yoomillee. Koofiyaa naa kenna jabaadha. Achi 80 naa kenna koofiyaa wal gargaara wal gargaara guuta wal gargaara hayyuu wal gargaara guutaa mee seenaa dalagaa mee guuta Oromoo dhugaa. seenaa dalagaa jedhee bar. Maakiin shawaarii galuu qabdi jee kabarreessu yoo jiraate sun diina Oromooti malee. Shawaarii yoo maakii namni gale jee no no jechuu qabda yoo miira keessa galee shawaarii Namni galuu 700 hundi isaa makiin shaaworii galuu qabdi jedhaa jira. Shaaworii makiin shaaworii galuu qabdi jedha barreessaa hundi keessa. Dabilii kanatti jabaadha fush godha. Hundi isaanii kun Oromtittii ko takkittii ko Oromtittii suuraan kun keetuma garuu baay'ee bareeda. Eh? Nama baay'ee thank you so much. Galatoomaa hundi keessan Nama ammas. akkana bareedu waan fooloon Oh deemu. my goodness. Suuraan kun Oh, keetuma. oh. Thank you, thank you. Yaa sabaa galatoomaa. Eh? Galatoomaa, galatoomaa. I love you so much guys. Thank you. Thank you. Shugguxoota kiyya thank you. Bombii kiyya thank you. Waa hunda Hundi kiyya keessan thank makiin makiin shaaworii galuu qabdi jedha barreessa. you. Shaaworii galchii maaliin galcha? Kun 3000 jirti. Nuti bar 600 jirraa firan qabnu. Isin hundi keessan miskiina akka kiyyaatti na hordofa haftaamin isii bira jira sossobanii fuudhuuf. Haftaamonni sossobanii fuudhuuf achi jiran. Isin hundi keessan miskiina akka anaati bar. Ani Isin hundi keessan bar. jaara malee hin qabnu. Dhiifama nuuf godhaadha. Kiyyaa koo wayinee osoo dabili irra ta'e yenee qoonjoo. Kiyyaa kumsaa my love. Kiyyaa koo thank you very much. Kiyyaa Oromtitti follow naa godhani. Yenee qoonjoo wallahi seenaa dalayde duwwarraa na baafte. Viidiyoo yoo osoo na waraabanii salphina daa'imni xiqqoon tun 3000 duwwaa moo yenee qoonjoo nuurillee. Ilmoo abbaa moo salphina salphina guddaa jettee barkiyyaanuu kanatti itti dhagahamee dhuftee akkatti sappoortii na tolchite. Achi koo durriyyootatu jira jana januuf daa'ima xiqqoo sana akka an shuguxii bitadhee eegaa jiru hin beekan. Ara gizee hunda Addaan daa'ima facaasa naan bara. jechaa hin ooliin amma faana dabbaraa jira. Hoo. Geette geettee Ara turree jira amma fanaddaanee jirra. ani bate. Nabiin leenca gadhiise sitti gurgura ni kaasii. Bakka nabiin yoo leenca dhufee ol darbe ni kaasiidha idanu. Astagfirullah. Nabiin karaa gabaabaan fuudhuu barbaadda. Shuguxii Oromoo Mas annifattee deemuu barbaadda. Bosona seenuu yoo barbaade kottu leenca gadhiisi. Ara warri mana kiyyaa abshaara dhugaa komantiin isaan barreessan fataa nama godha. Dhugaa. Oo. Oromoo Oblaan ajjeesta. kiyyuu koo inni qoonyo thank you Oromsitti. Kiyyaaf Oromsitti follow naa godhan hundi keessa. Anillee nabaa masii follow naaf godha warra asirra jirtan. Achumaanu tap tap godhuun irraanfatina koppii liinkii illee gootan natti tola. Adabbii tokkoffaa nama leenca naa darbu dhufe. Si haa darbarree dura siif haa darban ni adabamna yoom dinnee nuti. Inni adabama jettee gadhiisi bakka viidiyoo viidiyoo naa waraabaa gadhiisi Gadhiisa. gadhiisi. Ijoolleen jaalala irraa isin qabdee isin jala dubbatu defaa xiiqii ittiin baatan yeroo kana. Xiiqiin beeku qooyi jira barqeerroon isii yookaan makii jaalanne nutti gurguri. Yoo amma dhuftanii na jalatti hin garamne akkamitti si hima? Jalaa badii akka kalee isin jalaa badii sanitti jalaa badu. Adabbii kee asii madhu. Jalaa miliinuu. Miliinuu jala. Darbi bakka darbi darbi darbi. Okay, tokkoffaa naa Ay, wallisi bakka mana ani. ta'e. Naa wallisi amma. Lamaffaa. Naa wallisi akkuma qofa. Ayyee. Miira keessa galtee akkanatti hin boonne. Taappii naa godhaa hundi keessa. Galatoomii sanyii koo. Isin jaalladha hunda keessan. Okay, mee. Sirba Maakiyyee na waliin deemu. bareedduu. Si wallisaa jirraa usii gadi. Akkana manaamin godhate. Manaamin malaxii gaddeeffataa ol deeffataa manaamin. Maakiyyee bareedduu durba hunda caaltu durba hunda caaltu osoo ati jirtu takka si madaaltu. Ala new song ነው እሺ አልበሙ guutuun gana gadhiifama. Yaa abbaa ዝም ብሎ namatti nama bar sagalee xiqqishoo laaffisaa furdisaa gaa nama bar qaxaqaxamaa jirutu jiru fakkaata. Wayi. ol kaasee buusa. Taappii godha guys. Hamilee nuti Nama qajeelfata taapha godhu taapha godhu sagaleen adillee sagaleen kennu booji'ee jedhaa jechaa jiru. Dabilii kanarratti jabaadha gargaara. Maakiyyee bareedduu dubra hunda caaltu du Allahu akbar shii siddis matoo keessa abbaateera. Laa ilaaha illallah maaliif akkana ta'e ispishaarenji? Subhaanallah subhaanallah subhaanallah. ምንድን ነው ይሄ? Mooraalii nama kutachiisa. Hin kolfa uummanni na waraabbataa. Na waraabina guys haraama. Sirbi haraama na waraabina taaptaap godhaa malee. Seeraan sirba. Yaa? Seeraan akka an sirbuu barbaadan jechuudha. Akka inni seeraan sirbuu feesa. Guys all of tap screen tap screen tap screen. Wayye. Muuziqaan ta'e ta'ee itti dabala. Naatii galatooma galatooma. Ayyee. Yaa Rabbi maal jedhee ture nu harkaa mata dureen isaa bade. Ri'iisi. Maal ture iyyuu? Tap godhaa kaa weellisaafi. Taappii godhaa weellisaafi. Hunda caaltuu naan jette abbaa. Okay, waa hunda caaltu. Kabiraa fi jira qofa. Barbaadaa. Ilmoo keetii weellisinii sheexaan si dogoggorsuun malaa naan jedhe tokko. Subhaana wa ta'ala boora koomentii godhee barreessaa bara. Asli abbaan abdii eessa badee leenca bosona keessatti eeggataa jira. Kiyya awwaloo wallahi laxal. Kiyya awwaloo awwaloo wallahi the end. Maal jechuudha? Gargaarsaa raachunoo raachuun sambusaadhaa jira. Asli yoom wal fuuna? Ee balaa rabbii gadi buute mucoon bareeduun takka yoom wal fuuna naan jette. Maal Namtichi kanaaf are you are you nama serious? hedduu takka galatoomi. Laayif mootamne bar sadaffaa mootamnaa jirra bar. Ramadaanaaf Oromtitti are you are you Sirriitti are you serious? maan beeksisume. Qadaa deebitee kabarra hin gaddaa? Isaa sir dhugaa keeti. Yes, I am serious. Okay. Okay. Are you ready? ኦሮሞ ቆንጆ እንዴት ነሽ? ሰላም ነኝ አለው ፈጣሪ ይመስገን። ሁለተኛ Thank you. መቼም እኮ ይደብራል። በእናታቸው ሶስት ጊዜ ወሊማን ላይ ጉብሲሱ ብቻ አስተያየት Yes, namoe momoeme. Oh my goodness, Nabako, thank you so much. አይሜን ይላል። ኪያኮ ኩተቱኮ ጎትቲኮ የኔ ቆንጆ ታንክ ዩ ታይሚንግ ሀተው ይላል እዚህ ጋር አብሺር አብሺር Nabako. Wanti qaala kuni dabbi takka irraa qabdi. Kiyya foloo naa godhaa Oromtitti foloo naa godhaa. Jaartii sadaffaa yoo ta'ellee Okay, amma meeqa wal si qixa jiraamu? eeggadha. Aboo makii bannaati rabbi sodaadhu mucaan bareedu qalbii na balleessaa jirti. Ee wal guba. Okay. Jaartii sadaffaa si eeggadha naan jedha jirti mucaan bareedu takka amma qalbii onneen tun akkatti gir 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 na jedha. Sadaffaa miti haadha koo lammaffaa carraa mokkori sadaffaa hin barbaadu. Bakka lammaffaa. Haadha seenaa gilee hirribaa kaate si amansiisa. Koo good koo. Yookiin gizee ani haadha seenaa wajjin taphadhu namoosisi. Masaanuu adaba. Karaa Maal gabaabaa nama hoyachiifti in adabaan adabbiin isi masaanuu irratti furu filannoo tokko hin kennu yookiin bishaan ho'aa danfaa luqqisu kanaan shaaworii galu yookiin immoo masaanuu yaa'anii hin gubatti fo'ishii jetti jechuudha. Karaa gabaabaa Maal shoortii jedhu? asar itti wal. Yaa tap tap godha gaaggaa. I never, I know before river. I saw. Araba, yeah. Nabako, thank you. Lata as jiraachuu fi Hi. leenca fudhu. Jirtu Leenca maal naa kennita jechuun waraachuu. maal Taappii jechuun godha. Lata leenca naa kennita. Mee onnee takka ol darbe. Onnee takka ol darbe. Leenca miti makiina diimtuu yoo naa kennite amma yoo laayibiriin jiran itti dawwalee fida. Onnee ol darbe akka giftii kennuu dandeettu kan laala. Yoo biyya keessa fa'aa jiraattee akkaawuntiin kee fa'aa ka giftiin binne ta'e muudii natti qabachuudha. Ka doktara guddaa kana gowwoomsu jechuun Oromoo miliyoona 50 gowwoomsuudha. Lataa ko. Shantamaa Dabilii kana miti aboo guutuu ilaala. Double guutaa, double takka nu jalaa utaalle. Kiyyuu kun ammoo double wal gargaara guutaa, onnee lamaa fi bomboliinoo lama. Onnee lama. Onnee lama. Onnee Thank lama. you. Onnee, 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 onnee. Thank you so much. Kofiyaa Oromtitti. Onnee. Oh, thank you. Martico, welcome. Welcome, Thank you. Asliiko siifan kennaa. No, no, no. Nama leenca kennuu danda'u fakkaattu hiyyeessa akkanaati ati. Waayinee nabiili achi jira, jabaadhaa na gargaara. Jabaadhaa. Galatoma, thank Fifi. you. Thank you, guys. Thank you. My Oh Achi ka my jiru badaadha, goodness. jabaadhaa. Dhiirri hundi achi jalatti ol ga'ee, shamarran as kootta. Shamarran kootta. Thank you, Shamarran Sami. kootta. Thank you so much. Shamarran kara kiyya kootta wal gargaara. Ijoollee shamarranii inni akka achi Galatoma. giiftii kennu hundi isaa dhiira, ijoollee shamarranii miira keessa gara as kootta. Fannaataa Ah, thank you. ሴቶች ተው ተው, gadhaantummaan isinitti hin dhagamini, warra Oh dhiiraa achi my jiru narraa qaba kootta. Thank you, thank you. Galatoma hundumti keessanuu, my Ooya guys. Kanaan My galle nuti dhiiraan wal qixa jechuun keessa yoom fi yooma waxxartee irraa hin qabne warra dhiiraa achi jiru kana. Kiyyaa Doctor, koo, thank you. Oromtittii, thank you. Kuni mana shuguxiiti. Fifi laab martiyye, Bomboo thank you. በቃ amma shawaara galtan. Waan si ajaa'ibu, giiftii anallee warra siinaa kennaa jiru shamarranii, warra achi sii kennaa jiru dhiira, dhiirri moo'ata jechuudha. በጣም ያሳዝናል. Shawaara galtan, doctor. Showeriin best of three dha. በቃ Takkitti immoo.